Gaatee san dalagataa, nadaafaa keessa nadaafataa, silkii akka dura kaayaa, kolfuu yoo barbaaddan, akka dalagaalleen isin jalaa deemtu yoo barbaaddan, dalagaalleen akka isin jalaa deemtu yoo feetan hadha, sheer godhaa. Dhugaa isin jedha. Sagaleen dhagamu. Hin fixu anuu hin fixu walla. Osoo fixuu barbaadeeti. Osoo fixuu barbaade wayita akka nama kanatti akka nama kana jibbuuf namummaa isaatii miti. Namummaa isaa namni nama ta'ee jibbamu hin jiru. Akkanumatti akka dhiigni kiyya nama kana na diduuf silaa eduma gadi bahaa jechuudha. Maaliif mee nama kana mee dhugaa isaatii fi miskiinummaa isaatii fi wallaalummaa inni of wallaalee akkatti ashaangulliitii yookaan durba amma maaliif bilillee abbaa jifaar fa'aan garaagarummaan qabu bara dhugaa rabbiitti maali beekani bilillee abbaa jifaarii fi hangaasaa fi een maqaan isii shurrubbee fi maalii bulguu biltiginnaa taniin guutuu isiitiin garaagarummaan qabu amma namni kun jechuudha. Maaliif koomentii taphata namni kun koomentii taphata koomentii barbaadanaaf ana akka mataa kiyyaatti amma ilaalcha isaa kana laalu waan isaa deebisan kana koomentii feesbuuk xiyyeeffannoo isaa feesbuuk irratti malee akkaataa itti haasa'anii biyya tan itti ummata kan itti bitanii ummata kan of jaalachiisan hin beeku namtichi. Anama dhugaa rabbiititti yoo dhugaa rabbii dubbanne yoo haquma rabbii dubbanne deeggartoota isaa bulguu gugurraatti deeggartoonni Kamaal Galchuu guutuun isii bifti isii gugurraatti kasala fakkaatti. Waan rabbi akkas godheef hin beeku. Nama gugurraacha malee ka Kamaal Galchuu deeggaru hin jiru. Haquma rabbii dubbadha. Gugurraatti guutuun isii. Amma takaafaa diddiimtuu dhalleedha. Ammootiyyuu bakka ijoollee bakka akkanuma muudii isii namaa taatu jechuudha. Tabilxiqinnaa fudhanne amma takka hidhii tanattu bal'ata. Takka funyaan kanattu irra hin jirre. Takka fuula ishii kanattu iitaadha. Korokonchi fakkaatti. Korokonchi fakkaatti beetu. Korokonchi fakkaatti fuulli deeggartoota bilxiginnaa rifeensas hin qabdu hedduun isii. Fuulli isii kun korokonchi fakkaata laala akkana jira qoree qaba. Takaafaatu nama qashti guutuu isii yoo laaltan taate xiinxala godhaa qashti. Ta'ammoo birgeedaraatu namootiyyu ta'a namticha bulguu waan ana koo walchise in kolfee hadha walla akka ajaa'ibaa kana maaliif nama kana qiimee hedduu irraa qaba dhugaa rabbiitti akka malee nama hedduu nama itti aaru keessaa isa kana jechuudha. Akka malee kolfaa bule walla irri ballee hin rafne. Of dura kaayee hojjedhu Sumayyaa Shaashee dalagaa hadha uumma dalaydee sitti fakkaatu hadha. Hadha uumma dalagaa dalaydee sitti fakkaatu. Of dura kaayeeti akka silkii akka nama laala tapha laaluutitti na laala yeroo takka naddafaa yeroo takka na laala akkasitti dalagaa teessi yaalaa deemte. Ishee akkasii jechuudha. Gugurraatti deeggartoonni Kamaal Galchuu gugurraatti guutuun jira. Itti aansuun namtichi dhugaallee hin qaba. Amma Kamaal Galchuu badii hin qabu dhugaa rabbiititti. Yoo haqa dubbanne Kamaal Galchuu badii hin qabu. Badii takka illee hin qabu. Waa takka hin balleessin. Garuu ammootiyyuu gowwummaa isaattu nama aarsaa jechuudha. Fayyaalessa wanni sa'a deemu. Sa'a faranjii ka deemu ka callisee deemu. Saani gariin bara araada jira bara ka si nyaatu jira. Ka ammootiyyuu bakka waan ati jenneen kana dhageenne jira bara. Ka yoo hin elmadha jetteetti deemtu akkatti haadaaniitu malee siin elmamne jira beeta. Kamaal Galchuu jechuun ammoo sa'uma hin hidhamne osoo hin hidhamin elmamuu jechuudha. Ima elmamu ima yaa'in. Kanatti nama aarsaan kanatti isa jibbe namni fayyaalessi namni waa takka laale yoo zamana waliin hin deemne yeroo wajjii yoo hin deemne namni sin deeggaru namni si gata hin miidhamtallee. Hin tuffatamtallee. Anumaa birgeedii hin qabne kanatti amma si tuffata. Nama dhugaa rabbiitti si caala nama birgeedara.
dhugaa rabbiititti an amma birgeedara Kamaal Galchuu akkaataa siyaasaa tana itti oofanitti si caalaa jechuudha namni. Akkami si caala beektaa? Ati amma dhugaa malee waan argite san kuni adiidha yoo jette malee wanni ati xiqqoo adii miti daalachaa jechuun beektu rakkoon kee guddaan. Rakkoon kee guddaan adii miti daalachaa jechuun beektu. Siyaasaan ammoo akkasitti miti adeeroo. Siyaasaan akkasitti miti. Yoo wanna diimaa agarte taate laa diimaa miti bunniidha wal keessa mayita laal bifa kana kee wal keessa lallaaqaan layita laal. Akkasitti siyaasaa oofan malee adiidhaan adiidha jechuun hin taatu. Hadiisa himaan jirtu amma bara. Siyaasa haraama mataan isiitu. Ati yoo ka'ammootiyuu siyaasaa keessaa bahiti. Hadiisa qare daawwaa godhi. Kanattu sirraa deemasi. Yoo ammoo siyaasaan oofaa ka jettu taate adiidhaan adiidha jetteen du'in. Kan ammoo ol baatee akka ijoollee Suudi Arabiyaa akka ijoollee Kaayiroo tanafaatti ol baatee califtee Facebook kana gubbarran oolin namni biyya dalagaa qaba maal taati akkaataa itti biyya bulchan haasa'e malee OMN sagalee xiyyanarraa muree komiin ati komattu maalisi maaleeti akkuma dubartii jaarsa halkan hirriba gaarii raffisiniititti gabbaatee jaarsa komattee ganama qursiin gootu jaartiin amma yoo jaarsi galgala bareecheetti ni wanni jedhin. Beeta jaartiin yoo jaarsi galgala seeraan hin raffisin hirriba bareedaa hin raffisin hin komatti jaarsisii kan inni akkoo rafti callifteetuma fuula kana guurti fuula inni hiikkattu. Atamma akkas taate mara koon kee laal. Amma ajandaa takkasi qabatan atamma lafan buutu. Ati ol baatee feesbuuka gubbatti komii maal jechuu? Ati nama biyya bulchuu deemu miti si arrabsanii sagalee sirraa muranii sagalee makeetu dabarsuu baatanii ati gana nama biyya bulchuu deemu bara. Mee gaafa amma achi gubbaa baate amma fakkeenyaaf hin baatu atu hin baatu beeta. Atamma anamma dhugaa rabbiititti quraana rabbii qabadhee kakadha nama. Kamaal Galchuu abadal abidiin idmee isaa akkanumatti osoo Facebook irraa waa barreessu osoo ammootiyuu koomentii durbii Suudii fi Kaayiroo fi bulguun bakka biyya Arabaatu ni koomentii gootuuf kana dubbisaa oolu. Dubbisaa ooleetiin umriin isaa gara rabbii deemti malee abadal abidiin idmee isaa nama aangoo qabatu miti. Osoo aangoo ka qabatu taate birgeedar jeneraal nama gojjameedhaan ta'ellee taate ijaartee Suudi Arabiyaa irraa guurattee galteeni taan ammootiyuu Kuweetii fi Qaxarii kana keessatti ijaartee Saawuz Afrikaa fi biyya Jarmanii tana keessatti ijaartee guruppiidhaan ijaartee nama sitti dubbatu feesbuuka isaanii irraa gubsiiftu kuni homa takka siin gootu dhugaa rabbiitti homa takka. Amma jaraa wajjin gad deebitee feesbuuka gubbaa Hilaaltu jawaarfaa hilaaltu adeeroo maal taate si mee maaluma taate obboleessa kiyyaati. Laali ka hangaasaa hin ta'in nutti. Ish hangaasaa nutti hin ta'in obbo. Akka jawaariin kun akkamitti uummata madaa uummataa kana tuqaa namtichi garuu walitti hin dhuftan rakkoon keessan rakkoon maali beektaa? Namni magaalaatti kalaayee magaalaa keessa jiraatuu fi namni baadiyyaa keessa jiraatu tokko miti. Rabbi illee ni dubbatamu waan baadiyyaa tan. Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam ummata baadiyyaa kan hin jibban maaliifi kabajan qabu homati xiqqoo homa ganda keessaa san dalagaa jechuudha homa hoolaa waliin oorruu keessatti dalagu san yoo magaalaallee dhufe dalaga yoo nama bira dhufellee dalaga. Atamma rakkoon kee akkasii beektaa birgeedar mee awwala jalqabuma biyyallee hin bulchitaa jalqaba baadiyyaa keessaa bahi magaalatti gale. Xiqqoo yoo suusii tanallee momokkore waraanni kun sigaaraa fa'a aarsaa sigaaraa mititi sigaaraan aarsin yoo ka sigaaraa aarsitu ati nama suusii qabullee fakkaattu suusiillee baradhu xiqqoo waa afaan kakkaadhu qama illee mirqaanillee xiqqoo waan sharrabasanillee sharrabe akka hangaasaa sanitti maaliifi afshaalaa deemta laal qaroomaa deemta sammuun teetuni hiikkataa deemti laal waa fassaraa deemti laal. Amma ati goommana nyaattee qixxaa nyaattee
areera gubbaan dhugaa yoo karaftu taate areerri sunillee daameejin ta'u qixxaan sunillee daameejin ta'u goommanni sunillee akkasuma maramee taa'a malee daameejin ta'u. Booda qincillaatiin kee kunillee hin dalagu jechuudha. Waa dafeetiniin hujirratti ni hiiku. Amma gartuu uummata namtichi tokkochi isin amma bara ani dhugama rabbi haquma dubbanne dhuftee kunoo gojjameedhaan isaa. Koomentii teessan argaa jiru alhamdulillah feesbuukiin hadha koomentiin jaluma sanitti hambisa. Maaliif yeroo takka takka akkanumaan waalaalee kolfuuf koomentii keessan osoo maree hin argu jechuudha. Muraad amaan amma koomentii kee yoo gabarreessite ona sa'a tokko ga'uun oolu. Inni agarra amma arge jechuudha akkan olsiise. Gartee isin amma jaarsatti daa'uu dibsaa jedhanii sanillee takka jedhe. Maraaraa akka jedhanii sunillee lama jedhe. Haquma dubbannaa. Atilleen bu'aa takka hin qabdan. Waa takka keessa hin jirtan afuuffaa daaraa deemtu. Nama amansiisuu hin beetan, haasaa hin beetan. Haga sanuu jaarsa daa'uu dibsaa isa wayya. Maraaraa yoo taate hin bilisoomna jedhamee jedha. San malee waan biraan beeku. Hin tokkoomna jedhamee jedha. San malee waan biraan beeku. Haasaa akkaataa itti uummata kakaasan hin beekan. Kan maal galchuu yoo taate arsiidha ofiin jedha. Arsitti of deebisee gandatti ofii biyya bulcha jedha. Ofii Itoophiyaa bulcha jedha. Ofii ammoo wanni inni haasa'u arsiidha. Ani akka arsiitii gosatti himata gosatti gad deebi'a jechuudha. Rakkoon keessan guddaan kana isin jaarsatti yoo taate tundi qoraadhaa dhabee waa sharrabdi eenyu daa'uu dibsaa suni waa sharrabdi beeta namni waa sharrabu kun sammuun isaa kun waa dalagaa beeta sammuun yoo mirqaantee ofarii taate waa hedduu yaadni isii kun garana waa walitti dhufuuf xiqqoo isii waa hiikatte isiin uumama haasaa hin beekne malee silaa araadaadha isiin hin beeku waga tokko akkaataa itti nama kijiban hin beeti akkaataa waa kijiban hin beetii jechuudha. Generaalli keenya birgeedariin generaalummaa sirraa fudhee jira nama duraanuu sirraa fudhee jira amma sirraa fudhadhee innummaa sirraa fudhadhaa yoo nama ati rakkoon kee guddaan arsima san keessaallee bakka lama ati arsima san keessaallee amma dhugama rabbiititti arsiin na jala jirti ittiin dubbattaa amma fakkeenyaaf yoo gowwummaa qabaatte laal gowwaadha duraanuu gowwaadhaati maaliifi ani dhugaa rabbiititti kamaal galchuu arrabsuun fedhu. Waa jechuun hin fedhu nama guddaadha waa jechuun hin barbaadu garuu fayyaalummaa isaa tanattu na aarsaan namni akkamitti bilbilaan jiruu baqaa keessa taa'ee kaayiroo keessa taa'ee sanuu bara bulguu kaayirootu kamaal galchuu olii gad oofaa ijoollee teena dhugaa rabbiititti wallaahi mee nama kan amma biyya bulchettaniin isinam haquma rabbii yoo dubban hoogganaan isaa kamaal galchuu hadha manaan bayyoo jedheen manaan baanetu kaayiroo keessa jira bilbilaan. Maal gootame? Mee akkam taatame? Mee nama kanarraa bilisummaa eedanii nama Oromoo. Homma fedhe yoo inni haasaye, homma fedhe yoo inni qaaqe. Ittuun laalinaa iyyuu ittuun aarinaa. An kanaaf aaruu dhabee, kanaaf itti kolfaa nama beeta. Kanaaf ammootiyyuu isumallee hin jaalanne durumallee. Si galee kaayiroo keessa taa'anii, jiruu baqaa keessa taa'anii, bornyi maal nyaadhaa? Iftaan mana kiraa maal kafalaa ijoollee jettee yaaddu asii bilbilaan itti bilbiltee kamaal galchuu birgeedara jeneraal kamaal galchuu sanuu maqaa kana gadhiiressanii lafa qotanii akka nama Taayyee fi Abiyyiin shigginyii dhaaban wayita akkatti lafa qottee lafa keessa gad dabarsanitti maqaa isaa kana lafa keessa gad dabarsanii isa yaamanii jawaar akkamitti tuffataa jawaariin kun rakkoo qabaa maalii qabaa jedhanii kan itti haasan namtichi immoo fayyaalessa hoolaadha maaliif goommana nyaata areera dhuga magaalaa keessa damee akka magaalaa inti jirtu hin argu kama goommana nyaatu waliin taa'a rakkoon isaa guddaan kana bara wanni isa miidhee akkatti waan argeessa haasofsiisu inuma OMN illee qeequu barbaada bara OMN illee qeequu barbaada namticha barbaada fayyaalessa dhugaa rabbiititti Habiibi Albii Birgeedera
Kanaafuu yaa birgeedara kiyya ati biyyallee bulchitu arsiillee si jala hin jirtu haquma rabbi yoo dubbanne arsiin ati Shaashamanneef Asallaa jidduu deemtu tuni homa takka harkaan qabdu dhiisiyyuu inumayyuu dhiisi dhaabatee tanallee diigi takka maqaan isaa maraaraa sanillee achirraa buusaa siif maraaraallee miseensa kaafaa ta'ati kaafaa wajjin deeme habiibi bulguu akka keetii kama goommana nyaatu qofa walitti qabdee dhaaba qaba jettee olii gad deemuun bu'aa siin qabu sii gala diigi dhaaba san bittineessiyyuu aboluma maqaan isiillee hin taane atillee hin taane warra ati walitti qabattee waliin teettullee hin taane jechuudha nama biyya bulchitanii miti sin warra feesbuukaati eenyu intala teessan isii qofaaf jirta malee ati hin jirtu dhaabni teetuun dhiqaati diigamte wallaahi eenyu maqaan isii galaane moo eenyu maqaan isii isiisan qofaaf jirta malee ati hin jirtu yookaan hoogganummaa isiidhaa kenni seenaa dalagi seenaan ati dalaguu qabdu yoo jiraatte dhaabatee tana hooggantuu haa taatu intalli sun bakka baase ati ammootiyyuu itti aanaa ta'e gaafas ammootiyyuu tarki Oromoon durbi Oromootu ifaa isii filachuu dandeetti beete seenaa akkasii saniin dalagi malee hin jirtu ati abadan abidiin hin jirtu wallaahi ati Asallaa bulchuu hin dandeettu Asallama keessatti walgahii akka gaafa galtee akka gaafa biyya galteeti yaa birgeedar akka gaafa biyya galteeti walgahiin ati walgahii teessiftu arsii harakaa qabaa wayita walgahii teettu Asallaa keessa teettee ani arsiidha akka arsiititti mirga kiyyan falmadha jettee haasoftu san Asallaa san bulchuu hin dandeettu ati Asallama san haquma rabbii dubbadhu yaa birgeedarii kiyyame hin sobnullee walillee hin miinullee jecha badaallee waliin hin jennullee mee arsiin Asallaaf Shaashamannee qofa qabdi moo bakka biraa ummatattu hin jirre moo galma keessa taa'antu hin jirre moo arsiin lafa qabdi muka jala teettee mari'achiiftu ummata mee ummatuma gammoojjii Baalee san arsii jettee sila ummatuma gammoojjii Baalee san dhayxeetii yaa ummata arsii gaafuma marii mariisiftu gaaf ummata mariisiftu yaa arsii salphanne banne arsoomni nurraa bade ummanni keenya beelahaa jira lafti teenna cinaa saamamtee gurguramte akka maagoonu jettee mari'attee ummata kanaa wajjinate jiraa kun silaa gaafas nama hedduu bittaa jechuudha nama hedduutu si jala deema nama hedduutu akka gandaatti namni arsirra bulguu ofii jaalataan jiru dhugamoo dubbanne anaa bulguu waan akka hin beekne kan amma yoo namni badhee dhufee na tuqe bulguun arsii narra duuti jechuudha dhugama rabbiinitti namni aga bulguu arsii jaalatu hin jiru isinii galaame tan ammooti iyyuu ragaa isinii ba'a jechuudha birgeedara ati biyyaa hin taatu kanaafuu maqaallee ofitti hin fuudhin amma badde bara amma badde Oromoo waan takka qabde gad hin dhiiftu ati gaafuma hangaa isaan mataa si dhungate najisni si tuqe gaafuma hangaa isaan mataa gurraacha areerri keessaa ol tuktuk jedhu san tuktuk jedhu san si dhungate tabalaa ishaate dhugaa rabbiititti birgeedarii Allah anam birgeedara kanallee maali beektaa Goojjame isa deeggartu gubuuf malee an birgeedarii kana waa jechuuniif miti wallaahi goojjame isa deeggartu bulguu kamaal galchuu goota maaliin kamaal galchuu mee maal dalage jira maaluma dalagame jeneraalummaa akka kenneef diina Oromoo ajjeesee jeneraalummaan fudhan Abboo Mallas Zeenaattu Oromoo ajjeesisee abaa'oo tana balleessisee
ammallee ergatee gaafa Eeltiraan Tigraayin cabsuu deemtu barbaaddu du'iti barbaaddu hinjifadhu jedhee waraana itti kennee meeshaa itti kennee fe'ee daangaa san kaahee achitti waraana san ajjeesee birgeedarummaa argatee jeneraalummaa argate malee Oromoo maal buuse namni kun mee maaluma dalage Oromoodha hin jiru waa takka wanni gootummaa itti argatu hin jiru isin aqlee qabdanii anumaa as gubbaa haasa'u kana anu goota jettaniiti way fayyaa qabdanii amma goota jettaniin barreessin amma haquma rabbii dubbadhaa isin itti muddi goota kenna naan hin jenne amma isin aqlee qabdu bar maaliif akkaataa waati deeggaran beetan gootaa jettanii jechuudha namticha waa takka hin dalagin hin goota jettan goota silaa taate yaa birgeedii kiyya yaa jeneraala garaana nyaattaa beeta maaliif haati qaatullee guddatulleeti arsooma walitti qabna arsooma walitti qabna beeta birgeedii kiyya garaana nyaattaa beeta walla wayita akkana taatu kana natti dhagahama akka malee gaafa halkan takkatti hiriira yaamne mootummaa kana daaraa ishii goonette sana immoo dasna jette addaa namni kun nama akkanaati jedhee sitti gammadaa ture haquma rabbii yoo dubban si gala gaafa wayita akkasitti onnee godhattee si keessaa tiktik jettu san jeneraalummaa sitti ka'ee sukkaarri sitti ka'ee hafuurri xiyyeetii afoo deemee akkaataa itti tokkosteetiin abiyyi kana fa'aa dhooyitee ajjeeftu sitti mul'ate ta'eeltiraa saffaa yaadattee wayita sukkaarri si ka'ee halkan takkaan mootummaa kana daaraa goonaa wayita jettee akkasitti onneedhaan dubbattu san das nama jettaa jechuudha sitti gammanna wayita ammootiyyuu nu saarfachiiftu kana akka malee si jala qaanfannaa jechuudha wanni ati itti laal wanni ati dala idin jiru haquma rabbii dubbannaati nama 2,000 fuutee baateeni 2,200 jiran waraanni inni fuudhee deeme sun ta gaafa shanee wannaa fidee Eeltiraa fidee sun nama 200 moo nama 2,000 jedhani wayita kaan 2,000 jedhani wayita kaan 200 jedhani wanni bulguu deeggartoonni isaa sun haasuutu namaan galuuti san malee wanni ati mee atummaan dalaydi jira maafiish sanuu kunoo akka nama bara amma ijoolleen biyya Su'uud Arabiyaa tuni amma taa hoolaa tiisitu tuni amma beeta gaafa biyyaa baatu waa takka hin qabdu biraa deemti gaafa ammootiyyuu biyya deebitu shaanxaa 3-4 bitattee galti bara shaanxaa 3-4 bitattee galti ati ammoo nama fuutee deemteeni nama fuutee biyyaa baaftee wayita nama sangattee boorsaa qabattee galtu namatti hin dhagaamu mee dhugama rabbii dubbadhuuti haquma dubbanna nama ajaa'ibu garaa nama nyaatu duyda nama nyaatu yaa birgeedii kiyya wayita nama gattee festaala ta'e fudhattee biyyatti deebitu qincillaatiin kee kun akkamitti shagaalame haquma dubbanna dhugaa rabbiitti beeta goota wayita gootaa namaan jettan wallaahi jaarraa abbaa gadaa fa'aa osoo isin dhageette isinitti aartii waaqoo guutuu fa'aa osoo isin dhageette isinitti aartii nadhii gammadaa fa'aa osoo isin dhageette isinitti aartii warri koomintii irratti goota jettanii poosti nama gootan kun suuraa namaa fa'aa poosti gootan kun wallaa jarrituun silaa isin dhageette nama isinitti aartii jechuudha nama 200 fuudhee baade nama 200 gate wayita shaanxaa 2 fudhatee biyyatti galu namni kun mee isinummaan yaada hin jiru wanni akkanaa kun gootallee namaan hin jechisiisu ammootiyyuu abdataniillee wanni jala deemaniifillee hin jirtu jechuudha si gala ati silaa Oromoo yaadde silaa Oromoodhaaf yaadde yaadde tokkummaa dhaabbolee Oromoo tan anattu fidee jetteemi silaa Oromoo yaadde yaada kana dhiiftee paartii teetu kolkollee bulguu biyya Kaayiroo keessa jirtuu fi biyya Arabaa keessa jirtu sanuuf durba gimmaasha fuutee galteen kun Suudi Arabiyaa dhayiteetiin hajjite maashaallah taajjiitiin sitti sintuqan eega hajjitte silaa nagaa hangara biyya keetii galteeti alhamdulillah kunoo ijoollee silaa shilingiif sumuna si ergitee itti waa sosochootu fuutee galchite biyyatti
ijoollee wayitaatiitu qabdu koomentii jala deemtee nama gaggabsitu fuutee galchite biyyatti. Taafte bulguu hafte tanniin ijoollee tiyya akka isin na jaalattanillee hin beeka. Ammoo Oromoo tanaaf jedhee dhaaba tana diigee dhaaba Oromoo tanatti makamee Oromoo tana tokko godha silaa jette silaa gaafas birgeedii miti baarmeeliillee sii dabalaan dhugaa rabbiititti maqaa biraa yoo kadhabu taate birgeedii miti baarmeelii sii dabalaa jechuudha akka mataa kiyyaatitti jechuudha. Amma mootiyyuu birgeedii osoo hin taane baarmeelii siin jechuun nama saalfachiisu haquma dubbanna. Amma gariin maal jette beektu sa'a abbaan gaafa dhahee ormi ija balleessaa namaan jette beekta. Kamaal galchuu an dhugaa rabbiitti osoo ilma abbaa kiyyaa ta'eetiin ajjeesan an akka ibsaatitti osoo ilma saanoo ta'eetiin ajjeesa Kamaal galchuu haquma rabbii dubban ilma gosaatii miti ilma gosummaa walitti himannuu miti ilma abbaa kiyyaa osoo ta'eetiin ajjeesaa jechuudha. Maaliif ajjeesa? Haasaa inni haasayeefi lakki. Dhaaba inni dhaabeefi lakki. Gowwummaa isaa tanaafis ajjeesaan. Gowwaadha namtichi. Wallaahi. Fayyaalessa. Akka itti nama bitan. Akka itti amma isinii bulguu tan amma nama isinii bulguu as jala yaatan tan amma akkamitti nama 30 meeqaa nama 30 meeqaarra nama 140 akka fide nama akkana bar amma jechuun amma nama 152 keessa nama 50 ajjeesuuti 50 nama fakkeenyaaf tana jibbitu haa taatu ofii aangiliin hin jiruuti kolfaa fi libbii fi laayikii tana malee hin jirtu isinii bulguu as jala yaatu tan amma akkamitti isin fide isin kokkofalchiisee waa namatti ilaala sukkaaraa fi soogidda kana walitti maytee garte wal keessa lallaayitee mi'eessitee mi'aan jirre kana fiddee nama horatta adeeroo amma achiifuu akkasitti ka siyaasa oofan callisanii ani asiin Finfinnee seenaa asiin 4 kiiloo seenaa maashagaale yaa'amu indala goone akkasii farda gaarii qofa ka asiin qaxitaachi deemu laal ka garana laal maaliif asiin akkanatti itti kaa'an wanti akka inni garana laal akka inni garana laal ka akkanachi deemu farda gaarii malee namaa miti. Amma fakkeenyaaf mee obboleessuma kee kasirra diqqaati jennaan malaal namni beeta umrii fi miti namni beeta baratii fi miti namummaan uumama qaroomummaan uumamaan ilaala. Namtichatti durii amma Jawaar jedhanii sanamma fiqirii namaa fiqirii namaa amma Jawaar jedhanii sanamma laal mee fudhadha wallaahi Kamaal galchuu osoo akka Jawaar kana torbaan tokko maal waggaa 5-6 miti osoo torbaan tokko Kamaal galchuu ka arrabsan taate Kamaal galchuu wallaahi uffannisa wallaahi billaahi itti kakadhaayu. Nama muka gubbaa offannise ganama reeffa isaa achii fuudhan sila osoo akka Kamaal galchuu kana akka Jawaar kanatti garanaa garasiin ka arrabsanii faarsanii gaddeebisanii maal godhanii jedhan taate Kamaal galchuu of ajjeesaa jechuudha. Maaliif gowwaadha. Araadaa jechuun laalka akka Jawaar kana malaa wayita Harargee dhaqee ummata Harargee kana akkaataa itti bitu beeka waan jedhee ni bitu beeka saayikooloojii ittiin ummata Harargee seenu beeka saayikooloojii ummata Arsii ittiin seenu beeka jechuudha. Ka ummata kutaa hundaatu harkaa qabu wanni nyaatee fixee ati amma Arsii masaan harkatti qabachuu hin dandeettu dhugaa rabbi Arsii of jala hiriisuu hin dandeettu ganda biraatii miti sii gala. Yoo taate akka Jawaar sanitti ilaala Harargee wayita dhaytu Harargee fakkaata ani Harargee dhayyoodha bar Jawaar Arsii wayita dhufu ani Arsiidha ofiin jedhaa bar Shawaa wayita dhaqu ani Shawaadha ofiin jedhaa bar hagaa sii kunoo qaata jala yaate ilaala gaafa Baaleen deemu ani ilma Baaleetti kunoo asitti dhaladhe jedhee
simaa akkatti lafa san beeku nama achi dhalate san beeku ani kun asitti dhaladhe siin jedha Jawaar nama akkasiisan namni biyya bulchuu danda'u si gala callisee ani asallaadhaa laashii maaltu jira miti qasliin moo maalitti si maqaan kee laashiin hin jiruuti itti maani feesbuukuma gubdi beeta feesbuuk amma feesbuukan gubduuti maaliif qiimii hedduutti qaba uummata kana birgeedarii kana qiimii hedduutti qaba dhugaa rabbiisitti qiimii hedduu waa hedduutti qaba naxibii hedduutti qaba tanaaf isa dabaaddabaan sii galee akkasii jechuudha akkasitti biyya bulchan malee akka ati deemtu kanatti biyya bulchuu hin dandeettu arsii of jalatti qabuu hin dandeettu inuma arsii dhiisiti walgahiin ta'e bakki ati kooraa itti hiikkattu asallaami asallaa of jala hiriirsuu hin dandeettu adeeroo gaafa Jawaar Faatama Kaafaawwan Faatama arsii diidaa fi gadabbii fi baaliin deemtu amma Kamaal Galchuu fuulli isaa duraanuu baangaalii fakkaatettee ni ijoollee. Eenyu namticha eessa biyyi intala yeroo takka daffare tokko eenyu namticha baangaalii ka saayikilii yaabbatee deemu tokko wal bira geette kolfee. Duraanuu baangaalii fakkaatte beekta. Wallahi chaayinaa fakkaate guyyaa sana. Ijji isaa marti cufamtee fuulli isaa kun marti akka walitti deebi'ee chaayinaa fakkaate jechuudha. Wayita maaliif takka arsii keessatti takka akka gaafa Jawaariin simachuu bahanii namni Kamaalii bahe hin jiru. Kamaal gaafa akka gaafa biyya ga'e waggaa 2 waggaa 3 deema. Arsii keessaa bakka biraan deema. Gaafa Jawaar asallaa dhaqu ummanni diqqaa guddaan bahee bakka dhaabatu wal dhooge gaafa Kamaal Galchuu ammotiyyuu koottaamee waa mari'annaa jedheetiin hin xalayaatti ergee yaamu yookiin ji'a tokko jala lafa jala itti himee koottaa jedheen yaamu nuusiin hin baatuuf yoo guddatte nama 200 yookiin nama 300 asallama san keessatti waggaa 2 jiraatu filan nama hin beeku akkaataa itti nagatan hin beeku naggaate illee ta'uu hin dandeettu adeeroo jaalakiyya atamma naggaate mallee ta'uu hin dandeettu maaliif killeefi lukkullee nagaduu hin dandeettu namni waa nagadulleef namni siyaasaa oofu hattuu ta'uu qaba acca barbaarii ta'uu qaba malee mugaa ta'uu hin qabu rafuu hin qabdu dammaquu qabda hin dammaqina tammallee kanaafuu dhaaba san diigi sila amma maraaraa guddinaatiin illee atiin taatu dhaaba tana diigennan sila kaafaa'oo sana sila hin balleessina wanni isiin ammoo qabdu nama qabdi hattuu qabdi duriyyee qabdi amma mushkilaa warra laa ija nama fuudhu kana akka Hamzaa Booranaa kana fiddee itti galchitee Jawaariin fuutee itti galchitee Baqqalaa Garbaa fuutee itti galchitee warra haasoin isaanii dayma jedhu kan itti ofitti galchitee of harkaa qabdi sigala kanatti kaafaa'oo jedhamu xiqqaa guddaan feesbuuka kana gubbarraa lafarraa kanaaf kaafaa'oo jedhamudha sigala jaarsatti Daawud Ibsaa jedhan san ammoo sunillee silaa afuuffee deemtu waa takka harkaan qabdu wanni ummanni abaa'oo jedhuuf Daawud Ibsaatiif miti Daawud Ibsaallee waa takka harkaan qabdu haasaan beektu akkaataa itti biyya bulcha isin Finfinnee tana keessaallee hin baatu bara akka gaafa Finfinnee buutee hoteela qabattee Gidaamiin deemtu Najjoon deemtu Naqamteen deemtu eessan deemtu siin ofirraa teetti Finfinnee ofirraa teetti ofirraa sharrabdi jechuudha ofirraa takka 2 jetti siin sigala ofirraa takka 2 jetti wanni ummanni Oromoo abaa'oo jedhuuf feesbuuka kana gubbarraa fi lafa keessaallee Daawud Ibsaatiif miti Daawud Ibsaallee hoolaa akka keetiiti akka keetii ka deemu kawaata akka keessa hin jirre akka keetii bu'aa takka kan qabne abadan Daawud Ibsaa bilisoomuu Oromoo bilisoomsuu miti aangoo qabachuu miti killee fi lukkuu nagaduu hin danda'u akkuma keetiin illee
killee fi lukkuu nagaduu hin danda'u akkuma keeti. Wanni uummanni Oromoo jaalatu irratti dhabe dhaaba kana irratti dhaaba kanatti dhufe jalqaba hundee Oromootu achi keessatti hooggantoota Oromoo ta Oromummaa tana barsiiftettu ta qubee afaan Oromoo tana boccee akka nu Oromoo ofiin jennu gootettu dhaaba tana jalqaba gadhaabe. Saniif abaa'oo jedha malee hoolaan hoola ati takka Maraaraa 2 Kamaal Galchuu 3 Daawud Ibsaa 3 isin sadiin abadan lukkuu nagaaduu hin dandeettan. Wallaahi haquma jirtu tana bulguudha si gala kana dhugaa jirtu akkatti lafa kaa'aa deemnaa jechuudha. Piippii namoota iyyuu hattuu qabdi beektaa. Piippiin hattuu qabdillee hattuu qabdi garuu haqa hin qabdu isiin. Warra piippii hattuu qabdi hakkoon isiin itti jibbamtu ilaalama. Piippiin wanni isiin itti jibbamtu haqa hin qabdu malee hattuu ammoo hattuu haca barbaadee hedduu qabdi jechuudha. Ka waa hatu ka ija fuudhu ka diimaadhaan gurraacha jedhee asumatti amansiisu kana baay'ee qabdi. Ka akka Taayyee fa'a goota namaa goota akka Taayyee jiru wallaahi dhiirri akka Taayyee jiru si gala akkasi. Goota hedduu qabdi jechuudha biltiginnaa. Kanaafuu isin manguddoonni teena amma Kamaal Galchuu ati amma ani amma waan garaana nyaatu keessa deeggartoota mateetu garaana nyaata beekta. Gugurraatti sanuu fuulli marti gurraacha'ee kalee galgalaan duraanuu gurraatti hin jirtu kasala fakkaattee guutuun isii qululluu gara kaaniin mataa hin qabdu rifeensa matarra hin jiru guutuun isii goorillaa fakkaattee jechuudha. Deeggartoota kaafaa gugurraachooyitee bakka jirtu gariin tadaftee gara kaafaa makamtee jira. Innaan illaa salphanne jettee ta kaafaatti makamte hedduutu jira amma kalee gargaara hedduutu jira. Tadaftee suuraa Kamaal Galchuu ofirraa buuftee suuraa adda addaa ofirra keettee hidhattee feesbuuka isaanii irratti kaafaa hojjettee barreeffattee gara kaafaa duudde hedduutu jira biltige wannoon paappaa maali maqaan isii durumallee maqaan keessanillee bareedu takka jedha warra Kamaal Galchuu maqaa dhaabateetiin beeku wallaahi akkuma rabbi yoo dubbadhe paapaa moo paappayaa dura maal jettee moggaafattisi kaafaa miti kaafaan teenna kaafaan maqaa kee kan jalqabaa tokko ka alaabaattii fi diimtuu wal keessa qabattee dhootisan. Obsa ilma sabaa wallahi osoo paartii ijaaradhe wallahi Kamaal Galchuu ni injifadhaa akkuma rabbi yoo dubbadhe ittuun kakadhaati Kamaal Galchuu ni injifadhaa osoo ka paartii ka ijaaradhu taateti hin baranne anam barnoota ittiin biyya bulchanii miti barnoota ittiin qabalee takka bulchanii miti nama 5 ittiin bulchan hin qabu garuu Kamaal Galchuu ni injifadha dhibbaan dhibbatti ofitti amantummaa qaba akkuma rabbiititti. Maa kun amma pirezidaantii maammeenuu amma wallahi pirezidaantii maammeen dhibbaan dhibbatti isin caalaa jechuudha. Sihi Maraaraa Guddinaati Daawud Kamaal Galchuuti pirezidaantii maammeen isin irratti isin bira taree jira isin hoogganuu danda'a maammeen isa jala buluu qabdan silaa isin maaliif akkaataa biyyi itti jirtu hin beektan isin warra silaa atillee Kamaal Galchuu sila masgiida keessa dhaabattee bismillahirrahmanirrahiim ummata keenna karaa rabbii karaa kana
zinaa hin dalagina, haqa namaa hin nyaatina, liqaa hin fudhatina jettee silaa karaa rabbii irratti silaa daa'uu akka gootu taate kamaal galchuu wallahi sirraa bareeda. Ammootiyyuu itti milkooytalle haquma rabbii dubbadha. Akka raayyaa ustaaz raayyaa kana fa'aa irratti silaa daa'uu goote magaalaa keessa deemte deeggartoota amma gugurraatti bichaan si deeggartu tanaa miti diimtuu fi magaalli illee silaa si deeggartii siin jedha. Osoo karaa rabbii deebitee ka daa'uu gootu taateti sirraa deema daa'uu sirraa deema siin takka jedhe. Eenu Maraara Guddinaa Pheenxee moo inni ortodoksii jedha. Silaa Maraaraa Guddinaallee Phaaphaasii ta'ee basma'aan walda manfas quddus adu amlaak jedhee gadi dhaabbate hafuurri waaqayyoo qulqulluun karaa kana nu ajaja. Karaa kanaan deemna. Iyyesuus gooftaa keenna nuuf jedhee fannifame. Waan inni hin jaalanne hin dalagina. Waan inni jibbu hin dalagina. Jedhee silaa ka lallabu taateti irraa tola. Daawud ibsallee akkasuma. Maaliif haasaa dheeratti manguddoon haasaa dheerannaan namni haasaa dheerannaan biyyaaf hin ta'u. Biyya bulchuu hin danda'u. Haasaa dheerannaan. Laal simmeetii keessa nama galchuudha laal akka Jawaar kanatti akka Baqqalaa Garbaa kana fa'aatti osoo haasoitu osoo ati irra ce'in laal simmeetii keessa galchanii osoo ati irra ce'in keessa kutanii beeta. Borullee ati jarri tuni dhufte jetteetiniin simmeetiidhaa dheedaa jechuudha uummata kana. Amma fiilmii Oromoo fiilmii afaan Oromootii fi fiilmii afaan Amaaraa wayita laaltan kamtu irra dassin jedha. Kamtu dassin haquma rabbii dubbadhaame kamtu irra dassin jedha. Fiilmii afaan Amaaraati jechuudha. Maaliif simmeetii keessa si galchanii karatti si harka dhaaban. Maal irratti dhumataa? Fiilmiin kun akkamitti dhumataa? Acaraarasiin isaa akkamii jettee osoo ati isa yaaddu asumatti si harkaa gatan. Kabiraattu dalagama mallee kuni sanirra das nama jechuun oolu jettee sallaaltaa jechuudha. Ta'a Oromootu noo sirba sirbitu kooshee fi koboota walitti hartee muka qabattee sirbiti. Singilii si fiduu singilii jaartii tiyya maqaan ilillii dingilii qabdi dingilii achumaan qabee singilii algaa baqqaluun maalii taati maalii mana keessatti haftee maalii kana waan akkana kana dalagdee jechuudha. Isinii galaa? Isinii galaame? Waan akkana kana kuni siyaasaa jechuun itti beekuu danda'uu qabdan. Itti beekuu danda'uu qabdan. Kanaafuu birgeedii kenna. OMN qeexee abaa'oo fi kaafaa'oon parsantii 45 fudhattee kun 35 fudhattee anaa 25 naa kennanii ani yaada hayyoota Oromoo kana walitti tokkoomsu anattu fidee abaa'oon tokko bosona kaahee miila tokko bosona kaahee tokko ammootiyyuu as Finfinnee keessa kaahee jettee ati qaayitu kuni uummata akka bu'aa hin qabu. Sanuu miidiyaa bilxiginnaa gubbaa dhayxeetiin hin haasoyte. Mazgamni kee cufamee jira. Gugurraattiin deeggartoota teetii si deeggartee dhiifte sun dantaa jiraati. Nu amma ati akka diina Oromoo taatetti si qabannee jirra. Sii ta'a. Oromoo tana bu'aa hin buufnetti si ilaallaa jechuudha. Akka ati uummata akka keessa hin jirretti si ilaallaa jechuudha. Waan gugurraattiin deeggartoota teetii waan sin jettu isiif rabbi beekaa jechuudha. Hanja jiraati sun. Kanaafuu silaa ati qincillaatiin kee kun si huje yookaan mootiyyuu si dalage manguddoo biyyaa jira.
abbaa gadaattu jira si gala oromoon hundee diimokiraasii addunyaan ittiin bultuu jettanii wayita kaan isinummaa nutti haasaan jirtani sirna gadaatiin bulleettaa jettanii haasaan jirtani wayita muudii nurra qabattani gugurraattiin akka teessaniitu muudii nurratti hin qabattu wallaahi gugurraattiin feesbuuka gubbaa baatee miidiyaan sagalee kiyya narraa haatee narraa mura jettee feesbuuka gubbatti haasotu tuni muudii nurra qabachuu hin dandeenyu namni muudii nurra qabatu nu jawaarin malee naa biraati miti sanammooti yoo osuma beenu muudii nurra qabatan maaliif itti beenaa jechuudha jawaar muudii nurratti qabatee dhiise isa jala jira nu amma ati barbaaddu asallaa keessa galiiti asallaadhaan ummata asallaa saniin na deeggaraa jedhe arsiilleen jedhi nama booda awwaluma gaafuma ati galtee gandatti galtee ani arsiidha akka arsiititti mirga kiyya falmadha jettirra ati bulguudha hin taatu biyyaaf hin taatu siin jenne hin taaneeti arsima sanillee hin qoqqoodde malee ati abadan arsiillee hin bu'aa hin buufneef arsiillee bu'aa hin buufne oromoofillee bu'aa hin buufneeti arsiillee akkatiin diina bitattu goote arsii hin xiqqeessite kabajarraa fuute arsii akka isiin wal jibbitu goote haquma rabbii dubbannaati amma nama deeggaraa wanna ta'een maqaan isaa namticha fikirii kana maqaan isaa eenyu Jawaar Mahammad deeggaraa Jawaar nama durallee hadhallee dhaaba osoo hin taane isuma deeggaraa yoo matama isaa kana deeggaraan dhaaba isaatii miti isuma deeggara amma siifi anaa Kamaaliin fikirii daddaa fikirii deeggaruufi bulguu gurguraatti si deeggartu waliin galu amma arsii taati jinnii taati ilma abbaa kiyyaa taati waliin galu xalaata waliin nu goote jechuudha diina waliin nu goote wayita kaan Kamaal Jawaar Kamaaliin tuffataa Jawaar Kamaaliin jibbaa Jawaar arsiiyyuu miti takkaa arsii ofiin jedheen beekuu jettee bulguun gurraattiin teettuun as gubbarraa ayyaan turre feesbuuk kana gubbarraa gugurraattiin si deeggartu Jawaar Mahammad takkaan arsii ofiin hin jenne arsooma isaatiin hin boonuu jettee isa arrabsaan turre as gubbarraa dhugaadha ka Jawaar arsii gosa isaatti arsiidha malee oromoof dhaabbate oromoof du'aa jira oromoof dhalate ani arsiidha ofiin jedhee akka keetii boorotti haa galuu barbaadde dhiira malee durba malee ta booroo teettu dhiiraa miti dhiirri booroon teettu dhiirri gabbaati alabaati laal alabaati achi deemtee miila kana diddiriirfatte jechuudha durba qofata mana keessa teettu laal yeroo ammaa kana durbuu mana keessa taa'u dhiifteerti kun Suudi Arabiyaa jirti Kuweetiin jirti biyya faranjii tana keessa jirti Kaayiroo tana jirti durbi amma beeta durbi miila diddiriirfachuu jammarteeti ati ammoo waan ati taate hin beekoon deeggartooti tana waan isiin taate hin beekoon hadda dalagaa warri dalagaa dalagattan anillee nama bishaan wayii fidadhee dhufaa qo'a isinii ta'ee haasuun isinitti haasuuf kun yoo isin hin taane isinirraa deeman maaliif isin cinquun barbaadu laal isin cinquun barbaadu yoo ammoo isin dabbaraa ka jiraadhu taate hin deemaa jechuudha yoo ammoo ka isin dabbaraa hin jiraanne taate bishaan wayii fidadhee bishaan lapheerra buufataa walitti haasofnee jechuun waan jiru haqa jirtu Arifu abbaa biyyaa paapaa deem paapaa nyaadhu teeti paapaa isin maqama keessa nuun taane duruma maqammaan keessa nuun taane warri paapaa warri paapaa maqaan keessa hin taane wallaa deemaati paapaa nyaadha paapee nyaadha kwa bishaan fidadhe wala ambi areeraa dhooditi yoo ani yoo bishaan gamarra qofamu
haasoo hin hadhaame aayaa. Akkasii beektu yaa birgeedii kiyya birgeedii ijoollee biyyaa fuutee ni baaftee Oromoo bilisoomsineettee ni mudirra qabattee biyyaa baaftee Isaayyaas Afeworqiitti gurgurattee ijoollee eegari Daawud Ibsaattu na harkaa bittinneessee jetteemi mudii nurra qabatteemi yaa birgeedii kiyya ijoollee meeqa dhabne wallaahi ijoollee xiyyaara yaabbachiiftee fuutee biyyaa baaftee Isaayyaasitti gurgurattee Isaayyaasitti gurgurattee teeti ammootiyyuu boorsaa fudhattee biyyatti deebiteemi ijoolleen hagamma kun asmaraa keessaa lafa qotte asmaraa keessaa yaa birgeedara mee ijoolleen arsii lixaa jaarsaa arrii san ka arsii nageelleeti moo arsii eenyuti jaarsa mataa arrii ka waraana qabu bosona keessaa isa san kamaal galchuuti moo namticha santu arsii fayyadama dhugama rabbi dubbadhaati haqqi ilmoo rabbiitam dhugaan ilmoo rabbiiti kamaal galchuu ati arsiidhaan taatu Oromoofis hin taatu maali jennaan osoo sabboonummaa qabaatte osoo dhugatti bulguu Goojjameen gurraattiin as gubbaa si deeggartu goota keenya jettee suuraa isaa si maxxanfattu suuraa kee maxxanfattu tanaa miti dhugaa silaa goota taate ati arsii tana keessatti waraana ijaaruu qabda sila arsii keessatti waraana ijaaruu qabdaa turte sila waan bor dhufaa hin beektu amaarri ijaarattee waraana qabdi guutuun isii meeshaa qabdi Oromoo tana keessa ammoo amaarri eessatti gaafa jeneraal Waaqoo fa'aa guutuu fa'aa gaala kennitee bulii 30 nu eegetteeni gaala kennitee bulii 30 eedee waraana qopheeffattee maaliif waraana qopheeffatte gaafas lafa arsii jedhamu tan ummata arsii jedhamu kuni ka'aatii deemaa gammoojjii keeniyaatti galaa jennaan didanii miti lafa san irratti hafanii miti amma yoo wanni sun deebite mee akkam ta'uu deemtaati birgeedara mee amaarri tuni arsii tanaan ka'ii yoo ka jettu taate harkaa fi harma yoo ka deebiftee nurraa murtu taate mee birgeediin ati qaayitu kuni mee meetu gootummaan ati qabdu meetu waraanuma haguma jaalmarroon ama bosona Wallagga keessatti bar kabajaa qabdi amaaraan hin duutu bar Wallagga namaan hin duutu bar Wallagga mootummaadhaan duuti malee dhiirattu mootummaadhaan du'a malee diqaalaa akka ofiitiin amaara qamaacaadhaan hin duutu amaarri eessaa qabeenya qabdi Oromoo tana keessa arsiimaaf Harargee tana keessaa qabdi amaara arsii tana keessaa lafa guurattee humna godhattee ganamaa galgalatti nama ajjeeftu tana goobba keessa nama ajjeefti asallaa keessa nama ajjeefti asiin kun gammoojjii baalee tana keessa amaara jira mee ati dhiira silaa taate goota silaa taate ashaaxira silaa taate akkuma jaarsa eenyu maqaan isaa namticha sanaa hima dubbii sirreeffadhu ati naa sirreessitu Abdii Ibraahim bulguu isa deeggartootam daraaraa guyyoo fayyaa argadha Abdii daraaraa guyyoo laal arsiin ilmi Waaqoo guutuu ilmi nadhii gammadaa ilmi Useen Bunee daraaraa guyyooti jechuudha keetii miti ilmi Leenjisoo Diigaa daraaraa guyyeeti sii miti haga birgeedara ati ofii hin jettu haga ani silaa dhaaba qabu ofii hin jettu daraaraa guyyoo suni silaa dhaaba ijaarate birgeedarummaan isaa kennamte jeneraalummaan isaa kennamte san dhiirri arsiin qabdu
isaa jechuudha. Hin beeka atamma waa takka hin beektu bara akkanaan mallasii argataa ture malee waa takka hin beektu osoo waa beekte haga amma olii gad deemtee areera dhuydu kana haga amma olii gad deemtee dhaaba qabaa jettee qaayitu kana sila arsii tana keessatti waraana ijaaruu qabda ijoollee ijaaruu qabda hidhachiisuu qabda amaaraadha lafa guurattee arsii tana keessa lafa guurattee irratti abbaa qabeenyaa taate galgalaa ganama irratti nama ajjeeftu tana hidhachiiftee sila amaara tana dhukkeetti kaasuu danda'uu qabdaa siin jedha adeeroo sii galaa hin beektu malee birgeedarummaan oromoo ajjeeftee sii kennamte jeneraalummaan gootummaan ati qabdu hin jirtu afuuffaa na aarsite yoo nama wallaa sukkaari natti ka'eera akka malee sii galee akka daraaraa guyyoo sanitti haa xiqqaattu haa guddattu bar daraaraa guyyoo waraana qabaa bar kabajaadhaan bar bosona keessa galee arsii nageellee tana bar silaa kabajaatti godhe agaazii meeqa achitti fixe kabajaatti godhe nageellee tana arsii nageellee tun ni sodaatamti haga ammaatittuun sodaatamti amaaruma asallaa keessatti nama gorraatu san silaa booroon ta'e asallaadha ijoollee asallaa maraattu jira ijoolleen asarraa ta'onnee qabdu ta ija nama fuudhuu deemtu jira jaruma sammaa inni ijaariin bosonatti eega ilma eega gandatti of galchite eega goota gandaa taate eega hayyuu gandaa taate moo arsii bulchuu deemtaati kophatti nu baaftee arsii nu bulchuu deemtaa oromoo irraa addaan kuttee nu bulchuu deemtaati gaafa aangoo qabatte qaayidammaan keetu namaan galu bara qaayidammaan keetu namaan galu haquma rabbi yoo dubban tama gobbaan keessatti amaaruma gobbaan keessatti nama ajjeeftu san ijoollee gobbaa ijaartee waraana leenjiftee arsii tana keessa lafa jira bosona jira qilee tana keessatti leenjiftee qawwee bittee humnaanuu bar mootummaa tana cabsuu dandeetta bara wallaahi bulguudha garuu uummata akka hin beektu ish carraan qabdati wallaahi ima gubata carraan kee kun deemee ima gubata yoo maqaan kee ol si kaa'u amma jeemee gaafa jawaariin ajjeesu deeman gaaf bilxiginnaan jawaariin ajjeesu deemtu ka duraan dagatamtee maqaa kamaal galchuutu takkaan dhageenye namni jedhee dagate marte si yaadate jechuudha sababa maali halkan takkatti mootummaa kana daaraa goona jettee anuu profaayilii gubbaa si kaadhe gaafas wallaahi rabbi rahmata naa godhu rabbi naa araaramu si gala ol si kaaftee gojjamee marti profaayilii gubbaa si kaattee viidiyoo kee murtee ka ambaatiin addi si baaftee goota kenna jettee hayyoota hedduutti waa jedhe guyyaa san jawaarimmaan akkasitti ajjeesuu fi marsanii dhiirummaa gootummaa isaatiin irra oole sun akkasitti hin faarfamne jecha ati jetteen bulguunsi jala yaatu goota kenna feesbuuka 6-7 qabdi guutuun isii feesbuuka 8-9 fayyadamti maqaa kamaal galchuutiin hin banatti juneediitiin fi mucaamrii ta'e kana Mustafaa Hussein hin banatti sanyii Mustafaa Hussein of hin jetti sanyii Kamaal Galchoo of hin jetti leenjisoo diigaa of hin jetti feesbuuka nama 8 qaba kana hundaan poostii si gootee garala si ooftee si qofa kunoo samii san gubbaa si dabarsitee jechuun guyyaa san deemtee ji'a 7 moo 8 osoo hin gahe osoo waggaa takka tiirraa si jala dhaame kunoo kaleessa si buufte gaafa ati biyya galtu amma gaafa ati Ugaanda irraa biyyatti galtu shaantaa ta'e fudhatte sirba sirban anaa galuu birgeedda jedhanii si sirban osoo diqqoon turin piippitti dabalamte piippitti oppiidiyootti si gala
oppiidiyootti makamte ji'a lama moo ji'a sadi muudii sirra qabatte tiirraas jalaa dhooyte kamaal galchuu gantuu siin jedhanii gari gantuu bit siin jedhanii jechuu akkasi beeta ati laal suuraallee siin ba'u yaa kamaal kenna kamaal galchuu bulguun bulguun gugurraattiin si deeggartu tuni bulguun as gubbaa si deeggartu gugurraattiin tuni sii galaa wallaahi lazima akkuma jedhutu dubbanne duuna maali gabroomnullee oromoo waliin gabroomna sii galaa bilisoomnullee oromoo waliin bilisoomna sii galee arsiin dhaaba qabaattee qabaatu baattee gabrummaan gabrummaa shawaan dhaaba qabaattee qabaatu baattee gabrummaan gabrummaa wallagga dhaaba qabaattee qabaatu baattee gabrummaan gabrummaa yoo oromoon bilisoomte immoo bilisummaan bilisummaa haganaaf nagaa kijibaa kun sii galee suuraan siin boosi waan biraa miti haquma rabbiitti waa hedduun miidhamtaati maaliif waan hin beekon carraa kee kan ani akkasiin jedhe godhe yoo qaraatee jiraatte yoo ka ammoo tiyyuu quraana qare alhamdulillah arsii tana keessa ulamaa guguddaa jiraate qara'iiti imaamaa ta'e hidhadhu koofiyaa ta'e kaadhu fuula kee gara rabbi deebisi daawaa godhe wallaahi billaahi akka ila shee abdusalaamitti jaalatamtu sin jedha akka shee abdusalaam daawwaatitti wallaahi ameerikaa tanaa fi biyya faranjii tana guutuu keessa deemte biyya arabaa tana guutuu keessa wallaahi si galee amma TV irraa si fageessan kan akka miidiyaa irraa si fageessanii si dhoggan kan sin dhoggan Hamilton TV jira Islam TV jira Nurul Huda jira wallaahi jirra nuu qaraata wallaahi haquma dubbanna goojjameen gugurraattiin teetun illee sheeka keenya ustaaza keenya siin jetti gaafas si galee kanaafuu suuraallee siin ba'uti suura makee kana bareechuuf jette jecha appilikeeshinii meeqa gabbuufti gugurraattiin si deeggartu wayita kana akkana gootee si fiddi ilaalu kana garuu uumaa keetiin uumaa rabbiiti kanama bareechu nama fokkisullee uumaa rabbiiti gugurraatti si deeggartu sanatti wayita suuraa kee kana akkuma ati jirtutti akkuma amma jiru kanatti yoo na dhaabde dasnama asii muujuloo na fakkeessa daa'ima reef dhalatti na fakkeessaa kan areeda narraa kaasanii fuulaan hin qabne narratti fidanii ol na fuudhanii farfaalee gubbaa na kaatu mannaa itti dhiisu wayya akkasii amma ati maqaallee nu nyaatte beektaa maqaallee nu nyaatte xawalwaallee garanaa garas galabbatamtu maqaa nu nyaatte wallaa wayita kaan oppiidiyootti makamta oppiidiyoo keessaa baata wayita kaan abaa'oo fi kaafawatti makamta as deebitee kaafaa amma eenyu rakkoo qaba jenna dhugama rabbiitti abaa'oo fi kaafaa rakkoo qaba osoo kaafaa fi abaa'oo rakkoo qabaatte dura wayita oppiidiyoon dhaabota oromoo tana ofitti maxxansitu abaa'oo fi kaafaa ollee ofi maxxansitee jarri keessaa baateeti dhuga rakkoo qabdi jenna jarri tun qulqulluu rabbiiti sabiyyii akka dhalattee jirti hooggantoonni jaraa bulguu haa taatu malee akka dhalattee jirti maaliif garana hin jiin simaa kana maaltu garanaa gareessu oofisi akka farda gaarii rakkoon kee bara ati eega hooggana taate waan ati jettuun akkaataa ati ilaalchi kee ijji kee si ilaalti sanitti deemuu qabda malee akka namni si jedhetti deemuu qabdu jecha namaa san fudhataa madaala rakaayaa deemta malee hadha ka'iti kamaal gachuu ani sii bilbilee birgeedar oppiidiyootti makamaatii oppiidiyoo keessa harka galfannee ummata keenya ka arsii kana
dhaabatti dhaaba oppiidoo sanatti naayidheetiniin akkasitti akka ummanni kennu nu harkaan duune goona siin jedhee yoo ani sii bilbileetiniin sitti dubbadhe ati califtee deemtee oppiidootti liqeetta. ايش هذا يا عم؟ عربي فيها 6 سنوات وقال مالي أكن لينجو محمد ليه مسني ورث دكا غورتي تنين برجيدر التاني نام تجا أريرا قوة وانت والله لتي برير جتان إذا صدقات تسن جلا لما تيتي لينجو صدقة مو أريرا تو جزين مالسيام ganna moo bona biyyateena moo waritti dhaluu dide wayita wariin dhaluu dide areerri kunillee hin qanasaa beeta wayita bonaa kana wayita aduun kun wayita bonaa wariin aanan hin qabu waan nyaatan hin jiru areerri hin qanasa saniif na fakkaate amma oppiidootti galuu deemtan akkasii nuti cululleen ijoolleen mammagaalli ijoolleen diddiimtuun gugurraatti miti laal ijoolleen diddiimtuun wayita haasoon illee irraa bareedu uffattullee muudii qabdu bakka akkanumatti wayita akkatti achi jarachi laaltu qalbiin akkanumatti wayita laaltu qalbii tee tana hattu tuni kaafaa wajjin jiranu gugurraattiin rifeensa hin qabne qululluun areeruma dhugaa isin malee beekaan hin jiru isin malee goonni hin jiru dhoqdhoqa jedheen maqaan isaa maqaan isaa xiinxalaa siyaasaati moo inni goddanyaa horii tokko isin bara warri deeggartoota anamma deeggartootaan jechaa jira laa deeggartoota kamaaliin jechaa jira laa isin warri kamaal galchuu deeggaru kun majnuunaati laa majnuun yaa majnuun banii majnuun jedhanii sun takka isin mirgaa fi dirqama namaatis hin beektan nan tuqina ana malee tiyya malee ta biraan taatu anattu beeka isin malee namni biraan jiru majnuuna isin wal arganne goojjameedhaan namicha Ugaandaa keessatti dinnicha nyaataa baheetiin garaa baasee biyya gale birgeedara ettaniin goota kennatan goonni kenna guyyoo waariyooti jaarsa arsiina keellisan goonni kenna birgeedarri arsiin qabdu ijoolleen arsii yoo qalbii qabattan warri jawaar hin jala hin jirre warri jawaar maa arsiidhaa ani arsiidha jedhee maa ofii yaamnee jettaniitiin gara namticha areeraa gortan kun namticha kana jijjiiradha guyyoo waariyoo guyyoo daraaraatti jijjiiradha birgeedarummaa guyyoo daraaraatti kenna isa kanama baasu goonni nama isa kaboo waraan ijaareetiin haa xiqqaattu haa guddattu bosona galee agaazii fi jinni arsii nageellee keessa yaatu tana miila isii irraa cilu dhiirri akkasiisan kana caallisee ka amaara waliin deebi'eetiin areera dhuguu kan hin beenuti haadhara waan feetan jedha isin silaa gandummaa waan isin beektan gandummaa jedhame folwar amaan ishee dhiisee jira isin waan isin jettan gurbaan ibsaa jedhanii suni arsii jibbaa gandummaa qaba bulguudhaan dirqamaan isinii waliin baheetiniin an barrabsuu qaba warri maqaa arsii nyaataa jiru warri maqaa kenna nyaataa jirtan deeggartoota kamaal galchuuti warri kabajaa arsirraa fuudhaa jirtan nurraa fuudhaa jirtan
ta koomentii jala deemtee nama arrabsitu deeggartuu Kamaal Galchuuti. Oromoo arsii nuun jedhe arsii jettanii ummata bulguu kanaa waliin gosatee nan tuqinaa nurra. Arsiin kabajaan ta'aa jirti. Arsiin kaafaawoo jala jirti. Argitan gaafa kaafaawoon arsii dhaqu. Gaafa arsii bahaa deemu argitan nama yoo xiqqaate nama miliyoonaa meeqattu baheetiin kaafaawoo simate. Gaafa gadaba saasaa deemu argitan nama miliyoona meeqa baheetiin simate. Namaa miti cululleen arsiitu baatee simatte kaafaawoo. Gaafa baaleen deemu namaa miti cululleen arsiitu baatee simatte. Warri baaleetu cululleen baaleetu baatee simatte. Kana Kamaal Galchuu warri Kamaal Galchuu deeggaru guruppii xiqqoo takka waan xiqqishuu takka. Sanuu qabalee isaaniiti. Qabalee warra Kamaal Galchuu warra ilmaan abbeeraa, ilmaan adeeraa, ilmaan aboo isaa, akaakayyootaa fi abaabayyoota. Warrumma kana malee warri biraan jiru. Namni arsii keessaa namni isa deeggaru hin jiru. Kamaal Galchuu. Tanuma dhugaan jirtu. Isinii gala. Kanaafuu warri nama arrabsullee warri maqaa arsii moggaafatee feesbuuka kana gubbaa bahee nama arrabsullee deeggartuu Kamaal Galchuuti malee ijoollee arsiitii miti. Arsii nuun arrabsina. Waliin nuun qabina. Waladdanu. Waladda. Nuun arrabsina. Deeggartoota Kamaal Galchuu diqaalaa arsii keessatti dhalattee arsii ofiin jettu jedhaatti dhukkee irraa kaasaa isin hayyamne jiran. Kanaafuu nuti akka Oromootitti dhaaba Oromoon qabdu. Ta Oromoon jaalattu. Ta Oromoon Harargee jaalattu. Ta Oromoon Shawaa jaalattu. Ta Oromoon Jimmaa jaalattu. Ta Oromoon Wallaggaa jaalattu. Ta Oromoon Gujii fi Booranaa jaalattu. Ta Oromoon Walloo jaalattu jaalannaa jechuudha. Abaa fi kaafaa tana qabalee keessaan beenu nu. Anjaasaati. Wanti qabalee keessaan beenu nu. Dhaaba qabalee keessaan quban qabnu. Nutti fidina. Arsii jettanii nuun arrabsina. Adaraa Rabbiititti amaanaa tana isinitti dhaamannee jirra. Yoo forfaayila Kamaal Galchuu moggaafateetiin isin arrabse. Diqaalaa Kamaal Galchuutii deeggartuu Kamaal Galchuutii jedhaani malee ijoollee arsii nuun hin jedhina. Isinii galee yoo ammootiyyuu forfaayilii Jawaar Mahaammad yookiin ammootiyyuu forfaayilii kiyya fa'a fakkeenyaaf ofirra kaatee yoo kawaa isiniin jedhu taate nutti madda hin gorfanna nu nama san. Isinii galaa. Isinii galee waan akkasiiti jechuudha. Akkas. Kanaafuu nagaatti nuu jiraadha fayyaa Rabbiinitti. Ajandaa biraati wal agarru. Maal walii goona ree birgeedarii kenne. Mee takkaa mee sirba waan inni jedhe irra sinii kennu bada. Moo sirba isaa irra sinii kennu. Gurbaan sirba baaseef suni wallaahi rahmatullahi aleeka. Haga isaa sirba sirbite osoo anaa sirbite wallaahi anaa baqataa Kaayiroo keessatti. Anaa baqataa Kaayiroo keessa callisee taa'u kana osoo sirbite wallaahi galata xiqqaan qabdu. Arsiin kaafaa wajjin jirti. Abdii boru akkana. Hayxi jirtu tanuma kuno. Arsiin kaafaa wajjin jirti. Arsiin abaawoodha. Arsiin kaafaawodha. Malee paappayaa miti. Paastaa miti nu. Maqama isaatu nuun taane nu. Maqammaan isaatu nuun taane dhugaa. Maqammaan isaatu nuun taane. Paastaa Ogiyyaa Ugaandatti paastaa nyaatee siyaate. Ugaandatti paastaa nyaatee paastarra maqaa moggaafate. Dhufeetiyyuu ammootiyyuu ani arsiidha nuun jedha. Nuti abaawoodha. Arsiin abaawoodha. Kaafaawodha. Malee kana wanni paastaan beenu nu. Yuutuubii mararra jira abboo ka gaafa ni jedhera. Ishii bada boo. Hayyee. Togoota. Obsi kun garuu wallaalatti fudhata.
fudhatamuu qabu. Dogoggora fudhatamuu qabu. Yakkagana ga'uusa mana seeraa dhuftee badii tokko raawwatte namni tokko abbootiin seeraa jiran ragaan kan nama laakkaamuun yookiin sagaleedhaan ragaan dhiyaachuu qaba yookiin namaan dhiyaachuu qaba yookiin barruun dhiyaachuu qaba. Asitti rakki raawwatame sagaleedhaan angawaa mootummaadhaan bilbilaan sagaleedhaan osoo haasa'u oduu addunyaan dhageessu. Poolisii federaalaa gabbaa'ee namni kana godhuudhaaf bobbaasan jiru hojii ruutinii hojjenne jechuun yakka biraati jechuudha. Hagam karaa badiitiin itti fufuudhaaf akka murannoo qaban nama agarsiisaa jechuudha. Inni dhaabbachuudha. Waan sodaachisanis abbaan gowwoomsan illee jiru. Jiru. Hadda maaltu achi fide duuba ishee? Haasisiise. Keessummaan keenya har'a waliin. Usgadadamoo bulgu. Tokkos iyyuu malaaxaa namtichaa gaazexanyaa kana inni maqaan isaa. Maaliif yeroo baay'ee tokkummaa Oromoo cimsuu keessatti paartiilee Oromoo keessatti waan mul'atu dhimma aangooti kan jedhu sun inni kaneessu waan kan akkas taanaan. Gaafatana kaan mataa dhungate wanni marti harkaa badde namticha biloonii marti harkaa badde mee dhageeffadha. Paarshaalii mirkaneessa. Mirkaneessa. Dhimma aangootiin qofa hidhee fudhachuu na dhiba. Reefsi inni dheera kaalchera nuti fudhannetu kaalchera paartiilee Oromoo kun guddisanitu kaalchera Abashaa. Ka'uun balleessanii. Dhagaa. Maalirraa baratamu? Kaalchera Habashaati jedha. Isattu Habashaadha. Namtichi Habashaa amma agarra jira. Arsiidha nuun jedha malee Habashaa Arsiid dhalatte. Habashaa Arsiid dhalatte. Jarateen ta Oromoo ta Oromummaa waliin qabna. Ta Oromiyaa waliin qabna. Jarateen ta Oromoo ta Oromummaa waliin qabnu. Ta Oromiyaa waliin qabnu. Ta waliin gabroomne. Ta waliin du'aa jirru. Diqaalaa Kamaal galchuu deeggartu. Yoo isin arrabsite Arsiin nu arrabsee jettanii gosatee nurraan arrabsina. Arsiin nama arrabsitu Arsiin dhaaba gandaan qabdu. Oromoon addaa miti. Arsiin kophaa isii hin bilisoomtu kophaa isii ammootiyyuu hin gabroomtu jechuudha. Kun wanni inni nu bilisoomsu illee hin jiru wanni inni nu ammootiyyuu nu gabroomsuuf illee hin jiru. Nuti dhaaba Oromoon jaalattu jaalanna. Dhaaba Oromoon deeggartu deeggarra. Nu abaawoodha nu kaafaawodha. Akkasii kanaafuu namticha bulguu kanaa jettanii deeggartoota isaa gugurraattiif jettanii Arsii nurraan arrabsina. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nagaa irratti nu jiraadha. Ammootiyyuu haa jiraatu umri maan haa jiraatu fayyamaa argatu. Nagaa keessa jiraadha.